sign of trigonometric functions. Let P, A, B be a point on the unit circle with center at the origin such that measure angle AOP equal to X. Maal jedhaa point P kun A, B ni jedhu kun unit circle irra kan inni jiru. Kana akkuma figure 4.17 irraa argitan point P kun unit circle irra kan inni jiru. Unit circle gaafa jennu centering circle sana origin irra kan jiru ta'eet akkasumas radius circle sana 1 unit kan ta'e jechuudha. Origin gaafa jennu x 0 y 0 kan ta'e jechuudha. Kan akkuma asirratti argitan centering circle kana gaafa laallu iddee kana jechuun x 0 dha y 0 dha jechuudha bakka centering kanaatti jechuudha. Centering circle kana x 0 dha y 0 dha. Akkasuma immoo radius isaa 1 unit dha. 1 unit. Isa kanaan maal jenna unit circle jenna jechuudha. Kanaafuu point P kun unit circle irra kan inni jiru jechuudha. Angiliin AOP immoo walqixa x jedha. Kun akkuma asirratti argitan angiliin AOP walqixa x ti. Kana yeroo jennu AOP jechuun ishii tana jechuudha. Angilii ishii kana jechuudha. Angilii ishii kana. Akkuma asirratti argitan kun xiyyaan isinitti agarsiisa. Angilii ishii kana jechuudha. Angilii ishii tana. Eenyu faana kan ishii walqixa taatu x kana faana. Kunoo isa kanarra laalaanis arc length of arc jechuudha. Angiliin AOP walqixa x. X immoo isa kamii? X immoo kun ishii kana jechuudha. Kun ishii kana. Angiliin ishiin tun angilii ishiin kun jechuudha. Eenyu faana walqixa? Ishii kana faana walqixa nuun jedha. If the measure angle AOQ equal to negative x, the coordinate of the point QA, negative B, see figure 4.17. Figure 4.17 irraa yeroo ilaalu jechuudha. Measuring angle AOQ walqixa negative x yoo ta'e kana jechuun AOQ kana ta'a jechuudha. Kana jechuun angiliin AOQ walqixa negative x yoo ta'e jechuudha. Coordinating point Q kam ta'a jechuudha. Ishii tana jechuudha. Kana jechuun A, negative B ta'a. A, negative B ta'a asirratti jechuudha. Kanaafuu maal goona? Amma angilii ishii kana ilaalla. Angilii ishii kanadha jechuudha. Kana jechuun angilii kan AOQ ti jechuudha. Angilii ishiin kun. Kanaafuu angilii asirraa maaluun jedhaa? Therefore cos negative x equal to cos x ta'a. And sin negative x immoo negative sin x ta'a. Asirratti maaliifi asirratti angiliin inni kun maal jenneeti jirra? Angiliin AOQ walqixa negative x yoo ta'e kuni coordinating kan isa kamirrattidha? Coordinate of the point Q irratti jechuudha. Coordinate of point Q immoo ishii kanadha. Kana jechuun A, negative B jechuudha. Therefore cos negative x equal to cos x and sin negative x equal to negative sin x. Ishii kana hin dagatina. Cos negative x equal to cos x faana walqixa. Sin negative x eenyu faana walqixan immoo negative sin x faana walqixa. Ishii kana hin dagatina. Taaniin immoo yeroo laallu tan of negative x equal to negative tan x faana walqixa. Maal isiniin jedhee? Cos negative x eenyu faana walqixa?
cos x faana wal qixa. Sin negative x immoo negative sin x faana wal qixa. Tan negative x eenyu faana wal qixa? Negative tan x faana wal qixa. Dagatina kana. Since for every point P, A, B on the unit circle where -1 less than or equal to A less than or equal to 1 and -1 less than or equal to B less than or equal to 1, we have -1 less than or equal to cos x less than or equal to 1 and -1 less than or equal to sin x less than or equal to 1 for all x. Egaa asirratti point P kun jechuudha. Bakka kamiyyuu haa ta'u unit circle irra haa jiraatu malee bakka kamiyyuu haa ta'u kana yeroo jennu bakka kamiyyuu ta'uu danda'a. Point P kun jechuudha. Asis ta'uu danda'a, asis ta'uu danda'a, asis ta'uu danda'a, asis ta'uu danda'a. Kana jechuun gaa n jechuudha. N negative 1 fi 1 gidduu jira jechuudha. Gatiin A jechuudha. Unit circle irra point P kun unit circle irra jira waan ta'eef N kun jechuudha isaan kana gidduu jira. -1 fi 1 dabalatee jechuudha. -1 fi 1 dabalatee isaan kana gidduutti kan inni argamu. Vaaliuun A jechuudha. Akkasuma vaaliuun B's 1 fi -1 fi 1 gidduutti kan inni argamu. Asirratti akkuma argitan yoo gatiin isaa guddate gatiin B baay'ee yoo guddate 1 ta'uu danda'a. 1 darbuu hin danda'u. Yoo baay'ee xiqqaate immoo -1 darbuu hin danda'u. Akkasuma A's yoo baay'ee xiqqaate -1 darbuu hin danda'u. Yoo baay'ee guddate +1 darbuu hin danda'u jechuudha. Maaliif point P kun unit circle irra waan jiruuf jechuudha. Maximum unit circle meeqadha? 1dha. Maximum isa 1dha. Minimum isaa immoo -1dha jechuudha. Kanaafuu gatiin cos x jechuudha. Gatiin cos x minimum isaa -1dha. Maximum isaa immoo 1dha jechuudha. Kana gidduutti kan inni argamu gatiin cos yeroo barbaannu jechuudha. Angilii kamiyyuu haa ta'u angilii kan kamiyyuu yeroo barbaannu kan 0 ta'uu danda'a, kan 30, kan 90, kan 360 angilii kana yeroo barbaannu ana angilii kamiyyuu haa ta'u isaan kana gidduutti kan inni argamu. Unit circle irra yeroo jiru jechuudha. Circlein kun unit circle irra yeroo jirutti cosiin gatii cos yeroo barbaannu kana gidduutti kan inni argamu. Kana jechuun -1 fi eenyu gidduutti jechuudha. Eenyu gidduutti 1 gidduutti kan inni argamu gatiin cosii. Gatiin siniis akkasi. Gatiin siniis akkasi. -1 fi 1 gidduutti jechuudha. Maximum isaa 1dha. Minimum isaa immoo -1dha jechuudha. We have learned that in the first quadrant 0 less than x less than pi/2 A and B are both positive. Maalum jedha asirratti angilii shii asirraa jechuudha. Shii kanarraa 0 irraa kaafnee haga digirii 90 bira geenyutti jechuudha. Digirii 90 yeroo jennu gaa pi/2 faana wal qixa. Digirii 90 jechuudha. 0 irraa kaafnee hanga 90 geenyutti A fi B'n positiivaadha. A fi B'n positiiva nuun jedha asirratti jechuudha. Kana jechuun 0 osoo hin dabalatiin jechuudha. 0 kan dabalachuu danda'u otoo asitti leezaan inni jedhe kun osoo leezaan or equal to jedhee raate 0 dabalata jechuudha. Asirratti amma 0 fi digirii 90 hin dabalatu jechuudha. pi/2 isa jedhu kan hin dabalatu. Egaa otoo isan dabalatiin kana gidduutti argama. Kana jechuun 0 fi pi/2 isa jedhu kana osoo hin haammatiin jechuudha.
kana gidduutti warreen argaman aangilii kana gidduutti argaman aangilii kana gidduutti kan argaman jechuudha. Achirratti jechuudha aangilii kana gidduutti argaman irratti jechuudha A fi B'n poozitiiva ta'u. Poozitiiva. Kun asirraa hubachuu dandeessu fiigarii kanarraa jechuudha. Asitti A'n poozitiivadha akkuma argitan. B'nis poozitiivadha. B'nis poozitiiva. B yeroo jennu kan waa'ee kanaa ilaaltu kan waa'ee kanaa A gaafa jennu immoo kan X kanaa kun ishee kana ilaaltu. Kanaafuu A fi B'n poozitiivadha. Aangilii isa kam gidduutti 0dhaa kaasee haga 90 kana gidduu jechuudha. A fi B'n poozitiivadha. A fi B'n poozitiivadha. In the second quadrant keessatti immoo lammaffaa keessatti immoo kana jechuun 90 kaasee dhufee hanga 180 gahuutti jechuudha. 90 kaasee haga 180 gahuutti A'n jechuudha negatiividha. B'n immoo poozitiividha. Kana yeroon isiniin jedhu asirraa ilaaluu dandeessu. Asirraa kaasee 90 irraa kaasee maaluun jedhee pi over 2 jechuun 90dha jechuudha. Digirii 90 irraa kaasee digirii 90 iddee kanaa kaasee jechuudha. Bakka kanaa kaasee haga kana gahuutti kana jechuun 180. Kana jechuun pi. Kana yeroon isiniin jedhu aangilii ishiin kun jechuudha. Aangiliin asitti isinitti agarsiise kun X jennee bakka buufanne miti aangilii. X'iin kun pi over 2 irraa kaasee haga pi bira gahuutti jechuudha. A'n keenya negatiiva. A'n keenya negatiividha. B'n immoo poozitiiva. Kun asirraa ilaaluu dandeessu. A'n jechuudha. A'n gara kanatti darbaa jechuudha yeroo kana. A'n gara kanatti darbaa. Asiin immoo B'n akkam ta'a? Asiin akkas ta'a jechuudha. B'n poozitiiva ta'a asiin akkuma argitan waa'ee kallattii kanarra jechuudha kwaadiraantii lammaffaa kana keessatti jechuudha. Asirratti kwaadiraantii tokkoffaa jenna. Asirratti immoo kwaadiraantii lammaffaadha. Kwaadiraantii lammaffaan. Kwaadiraantii lammaffaa kana keessatti egaa B'n poozitiiva. Maaliif B asiin akkuma ilaaltan B'n poozitiividha jechuudha asiin. Maaliif Y'in asiin poozitiividha jechuudha. Osoo asiin gad darbee negatiiva ta'a B'n jechuudha. Maaliif Y'in asiin negatiiva waan ta'eef jechuudha. Asirraa A'n asees waan darbee jiruuf asiin negatiiva mitire. Kanaafuu A'n negatiiva ta'a. B'n immoo poozitiiva. Asiin B'n poozitiiva ta'a jechuudha. A'n immoo as keessatti jechuudha. Kwaadiraantii lammaffaa kana keessatti kunuunsa kana keessatti jechuudha. Akkuma argitan ishii kana keessatti jechuudha. Kwaadiraantii ishii kana keessatti B'n poozitiividha. A'n immoo negatiividha. Maaliif A'n yeroo as darbu X'dha miti A'n bakka bu'u. X bakka bu'u. X'n negatiiva ta'e jechuudha. Asiin immoo Y'in poozitiividha. Poozitiividha jechuudha. In the third quadrant kana jechuun immoo pi irraa kaasee hanga 3/2 pi jettutti. Kana jechuun 180 digirii irraa kaasee haga 270tti. Kamtu negatiividha kamtu poozitiividha kan jedhu asirraa hubachuu dandeessu. Kan yeroo inni egaa asii kaasee 180 irraa kaasee dhufee haga as gahutti. Kana jechuun sardi kwaadiraantii keessatti jechuudha. Isa sadaffaa keessatti kwaadiraantii sadaffaa keessatti as keessatti jechuudha. Maal ta'a? Asitti B'n negatiivii ta'a. Maaliif B ishiin kun akkuma argitan negatiiva ta'ee jira kun asirratti hubachuu dandeessu. B'n negatiividha yeroo gad darbu asitti jechuudha. 0 irraa asitti 0dha mitiire. Asitti iddee kanatti 0dha. X'n oriijinii kanarratti X'n 0dha. Y'inis 0dha jechuudha oriijinii kanarratti. Yeroo gadi akkas darbu Y'in negatiiva ta'a. Asiin immoo ol yeroo darbu Y'in poozitiividha jechuudha. X's akkasuma jechuudha. Asirratti X'n 0dha. Asitti 0dha. Gara kanatti yeroo deemu X'n poozitiividha. Gara kanatti yeroo deemu X'n negatiividha. Kanaafuu X'n maal ta'a jechuudha asirratti iddee kana keessatti jechuudha. Yeroo ta'u asiin gara kanatti mitire
sardi kwaadiraantiin. Ishiin kun maal ta'a? Negatiiva ta'a. E'n negatiiva, B'nis negatiiva ta'a jechuudha. Maaliif sardi kwaadiraantii kana keessatti kana jechuun as gara kana fakkeenyaaf iddoo kana poointii kana yeroo laallu akkasitti yeroo dhufnu x'n asitti negatiivadha. Asiin y'nis negatiivadha. Kanaafuu E'n negatiiva, B'nis negatiiva ta'a jechuudha. Eessa keessatti? Sardi kwaadiraantii keessatti. Kwaadiraantii isa sadaffaa keessatti. Inni kun tokkoffaadha. Inni kun lammaffaadha. Inni kun sadaffaadha. Inni kun sadaffaadha. Inni kun immoo arfaffaadha. Inni kun arfaffaa inni kun first kwaadiraantii, secondii, sardii, foorzii. Foorzii kwaadiraantii jechuudha. Inni kun immoo foorzii kwaadiraantii. Arfaffaa keessatti immoo maal ta'a? Arfaffaa keessatti immoo maal ta'a? Asirratti digirii 180 hanga 270. 270 jechuun raadiyaaniidhaan yeroo keenya sadarraa 2 paayii ta'a jechuudha. Kun meeqa faana wal qixa? 270 faana wal qixa. Maal jedhaa? A and B are both negative. Akkuma dura isiniin jedhe A'nis negatiividha, B'nis negatiividha jechuudha. And in the fourth quadrant keessatti immoo A maal ta'a? B maal ta'a kan jedhu haa ilaallu. Kana jechuun fourth quadrant yeroon quadrantii isa kana jechuudha. Quadrantii isa kanadha. Egaa asirratti fakkeenyaaf iddoo kanaa fudhannu poointii kana. A maal ta'a? A'n poozitiividha. B'n immoo negatiividha. Kana jechuun poointii kana bira yeroo dhufnu maal ta'a? A'n poozitiividha, B'n immoo negatiividha. Akkuma asirratti argitan jechuudha. Maaliif asii gadi yeroo dhufnu gara kanarra jechuudha. Y'in maal negatiividha. Y'in negatiividha. X'n poozitiividha jechuudha. Kunoo poointii kanarra otoo dhuftanii asii gadi yeroo dhuftan X'n negatiiva miti jechuudha. Kana jechuun A'n poozitiividha jechuudha. Asirratti immoo yeroo dhuftan B'n negatiiva ta'eetii jira. Yeroo kana fourth quadrant maal ta'a? A is positive, B is negativeidha jechuudha. Therefore, sin X is positive. Sin X kana jechuun zeeroodhaa kaasee hanga angiliin jechuudha. Angilii zeeroorraa kaasee haga 180 gahutti paayiidha miti 180 jechuun hanga 180 gahutti saayiniin jechuudha. Sin X'n poozitiividha. Kana yeroo inni isiniin jedhu zeeroo irraa kaasee zeeroon bakka kanaati mitiire zeeroo irraa kaasee naanna'ee dhufee as gahutti 180 jechuun paayii jechuudha. Hanga paayii kana bira gahutti sin X'n poozitiiva. Poozitiividha jechuudha. Sin X'n poozitiividha. Poozitiividha. Inni itti aanuu maal jedhaa? And -4 kana jechuun immoo paayiidhaa kaasee hanga 2 paayiitti inni immoo negatiividha jechuudha. Kana jechuun eessaa kaaseetti sin X jechuudha. Asirraa kaaseetti immoo dhufee haga as gahutti immoo negatiividha. Negatiivii ta'a. Sin X jechuudha. Sin X'n paayiidhaa kaasee haga 2 paayii bira gahutti 2 paayiin dabalatu kana jechuun 2 paayiin dabalatu. 2 paayii yeroo ta'u 0 ta'a. Asittis paayiin dabalatu. Paayii yeroo ta'u sin X'n 0 ta'a. Otoo isin dabalatiin paayiidhaa kaasee haga 2 paayii otoo hin dabalatiin 2 paayii otoo hin dabalatiin kana gidduu jechuudha. Isaan kana gidduu maal ta'a? Negatiiva ta'a jechuudha. Sin X'n negatiiva ta'a. Itti aansuudhaan immoo maal jedhaa? Similarly, cos X positive for 0 up to
hanga inni immoo hanga pi over 2tti positiividha. Eenyu cos x jechuudha. Cos x immoo hanga eessaatti positiividha. 0dhaa kaasee haga eessa gahutti 0dhaa kaasee hanga kunoo 90 digirii gahutti hanga 90 digirii gahutti positiividha. Garuu 90 digirii hin dabalatu. Maaliif koosiin 90 digirii 0 waan ta'eef jechuudha. Otoo 90 digirii hin dabalatiin kana gidduu warreen jiran digirii kana gidduu jiran maal ta'a? Positiividha jechuudha. Kan saayinii maal ta'a? Kan saayinii asii kaasee 0dhaa kaasee hanga 180 qaqqabutti 180 otoo hin dabalatiin jechuudha. 180 hanga gahutti positiividha. Garuu kan koosii immoo 0dhaa kaasee haga digirii 90 qaqqabutti positiividha jechuudha. Negatiiva kan ta'u immoo eessaati? Digirii 90 irraa kaasee haga 270tti immoo negatiividha jechuudha. Kana yeroo isinitti agarsiisu eessaa ka'eeti? Digiriin 90 eessaati? Asii ka'a. Asii ka'uudhaan haga dhufee as gahutti 270 eessadha? Asidha. 270 digiriin jechuudha. Bakka ishii kanadha. Digirii 90 irraa kaasee haga dhufee 270 gahutti koosiin x jechuudha negatiividha jechuudha. Negatiividha. We have learned that in the first quadrant 0 less than x less than pi over 2 a and b are both positive. Maalluun jedha asirratti angilii ishii asirraa jechuudha. Ishii kanarraa 0 irraa kaafnee haga digirii 90 bira geenyutti jechuudha. Digirii 90 yeroo jennu egaa pi over 2 faana wal qixa. Digirii 90 jechuudha. 0 irraa kaafnee hanga 90 geenyutti a fi b'n positiividha. A fi b'n positiiva nuun jedha asirratti jechuudha. Kana jechuun 0 osoo hin dabalatiin jechuudha. 0 kan dabalachuu danda'u otoo asitti leezaan inni jedhe kun osoo leezaan or equal to jedhee raate 0 dabalata jechuudha. Asirratti amma 0 fi digirii 90 hin dabalatu jechuudha. Pi over 2 isa jedhu kana hin dabalatu. Egaa otoo isa hin dabalatiin kana gidduutti argama. Kana jechuun 0 fi pi over 2 isa jedhu kana osoo hin haammatiin jechuudha. Kana gidduutti warreen argaman angilii kana gidduutti argaman kan argaman jechuudha. Achirratti jechuudha angilii kana gidduutti argaman irratti jechuudha a fi b'n positiiva ta'u. Positiiva. Kun asirraa hubachuu dandeessu fiigarii kanarraa jechuudha. Asitti a'n positiividha akkuma argitan. B'nis positiividha. B'nis positiiva. B yeroo jennu kan y kanaa ilaaltu kan y kanaa a gaafa jennu immoo kan x kanaa kun ishii kana ilaaltu. Kanaafuu a fi b'n positiividha. Angilii isa kam gidduutti 0dhaa kaasee haga 90 kana gidduu jechuudha. A fi b'n positiividha. A fi b'n positiividha. In the second quadrant keessatti immoo lammaffaa keessatti immoo kana jechuun 90 kaasee dhufee hanga 180 gahutti jechuudha. 90 kaasee haga 180 gahutti a'n jechuudha negatiividha. B'n immoo positiividha. Kana yeroon isiniin jedhu asirraa ilaaluu dandeessu. Asirraa kaasee 90 irraa kaasee maalluun jedhee pi over 2 jechuun 90dha jechuudha. Digirii 90 irraa kaasee digirii 90 iddee kanaa kaasee jechuudha. Bakka kanaa kaasee haga kana gahutti kana jechuun 180. Kana jechuun pi. Kana yeroon isiniin jedhu angilii ishiin kun jechuudha. Angiliin asitti isinitti agarsiise kun x jennee bakka buufanne miti angilii. X'n kun pi over 2 irraa kaasee haga pi bira gahutti jechuudha. A'n keenya negatiiva. A'n keenya negatiividha. B'n immoo positiiva. Kun asirraa ilaaluu dandeessu. A'n jechuudha. A'n gara kanatti darbaa jechuudha yeroo kana. A'n gara kanatti darbaa. Asiin immoo b'n akkam ta'a? Asiin akkas ta'a jechuudha.
B'n positiiva ta'a asiin akkuma argitan waa'ee kallattii kanarra jechuudha kwaadiraantii lammaffaa kana keessatti jechuudha. Asirratti kwaadiraantii tokkoffaa jenna. Asirratti immoo kwaadiraantii lammaffaadha. Kwaadiraantii lammaffaan. Kwaadiraantii lammaffaa kana keessatti egaa B'n positiiva. Maaliif B asiin akkuma ilaaltan B'n positiividha jechuudha asiin. Maaliif Y'in asiin positiividha jechuudha. Osoo asiin gad darbee negatiiva ta'a B'n jechuudha. Maaliif Y'in asiin negatiiva waan ta'eef jechuudha. Asirraa E'n asees waan darbee jiruuf asiin negatiiva mitire. Kanaafuu E'n negatiiva ta'a B'n immoo positiiva. Asiin B'n positiiva ta'a jechuudha. E'n immoo as keessatti jechuudha. Kwaadiraantii lammaffaa kana keessatti kunuunsa kana keessatti jechuudha. Akkuma argitan ishii kana keessatti jechuudha. Kwaadiraantii ishii kana keessatti B'n positiividha. E'n immoo negatiividha. Maaliif E'n yeroo as darbu X'dha miti E'n bakka bu'u. X bakka bu'u. X'n negatiiva ta'e jechuudha. Asiin immoo Y'in positiividha. Positiividha jechuudha. In the third quadrant kana jechuun immoo pi irraa kaasee hanga 3/2 pi jettutti. Kana jechuun 180 digirii irraa kaasee haga 270tti. Kamtu negatiividha kamtu positiividha kan jedhu asirraa hubachuu dandeessu. Kan yeroo nu gaa asii kaasee 180 irraa kaasee dhufee haga as ga'utti. Kana jechuun sardi kwaadiraantii keessatti jechuudha. Isa sadaffaa keessatti kwaadiraantii sadaffaa keessatti as keessatti jechuudha. Maal ta'a? Asitti B'n negatiivii ta'a. Maaliif B ishiin kun akkuma argitan negatiiva ta'ee jira kun asirratti hubachuu dandeessu. B'n negatiiviidha yeroo gad darbu asitti jechuudha. Zeeroorraa asitti zeeroodha mitiire. Asitti iddoo kanatti zeeroodha. X'n oriijinii kanarratti X'n zeeroodha. Y'inis zeeroodha jechuudha oriijinii kanarratti. Yeroo gadi akkas darbu Y'in negatiiva ta'a. Asiin immoo ol yeroo darbu Y'in positiividha jechuudha. Anneksiis akkasuma jechuudha. Asirratti X'n zeeroodha. Asitti zeeroodha. Gara kanatti yeroo deemu X'n positiividha. Gara kanatti yeroo deemu X'n negatiividha. Kanaafuu X'n maal ta'a jechuudha asirratti iddoo kana keessatti jechuudha. Yeroo ta'u asiin gara kanatti mitire sardi kwaadiraantiin ishiin kun maal ta'a negatiiva ta'a. E'n negatiiva B'nis negatiiva ta'a jechuudha. Maaliif sardi kwaadiraantii kana keessatti kana jechuun as gara kana fakkeenyaaf iddoo kana poointii kana yeroo ilaallu akkasitti yeroo dhufnu X'n asitti negatiividha. Asiin Y'inis negatiividha. Kanaafuu E'n negatiiva B'nis negatiiva ta'a jechuudha. Eessa keessatti? Sardi kwaadiraantii keessatti. Kwaadiraantii isa sadaffaa keessatti. Inni kun tokkoffaadha. Inni kun lammaffaadha. Inni kun sadaffaadha. Inni kun sadaffaadha. Inni kun immoo arfaffaadha. Inni kun arfaffaa inni kun first kwaadiraantii, secondii, sardii, foorzii. Foorzii kwaadiraantii jechuudha. Inni kun immoo foorzii kwaadiraantii. Arfaffaa keessatti immoo maal ta'a? Arfaffaa keessatti immoo maal ta'a? Asirratti digirii 180 hanga 270. 270 jechuun raadiyaaniidhaan yeroo keenya 3/2 paayii ta'a jechuudha. Kun meeqa faana wal qixa? 270 faana wal qixa. Maal jedhaa? A and B are both negative. Akkuma dura isiniin jedhe A'nis negatiividha. B'nis negatiividha jechuudha. And in the fourth quadrant keessatti immoo A maal ta'a B maal ta'a kan jedhu haa ilaallu. Kana jechuun fourth quadrant yeroon quadrantii isa kana jechuudha. Quadrantii isa kanadha. Egaa asirratti fakkeenyaaf iddoo kanaa fudhannu poointii kana. A maal ta'a? A'n positiividha. B'n immoo negatiividha. Kana jechuun poointii kana bira yeroo dhufnu maal ta'a? A'n negatiividha. A'n positiividha. Negatiiva otoo hin taane A'n positiividha. B'n immoo negatiividha. Akkuma asirratti argitan jechuudha. Maaliif asiin
asii gadi yeroo dhufnu gara kanarra jechuudha. Y'n maallaa negatiiviidha. Y'n negatiiviidha. X'n poozitiiviidha jechuudha. Kunoo poointii kanarra otoo dhuftanii asii gadi yeroo dhuftan x'n negatiivaa miti jechuudha. Kana jechuun A'n poozitiiviidha jechuudha. Asirratti immoo yeroo dhuftan B'n negatiiva ta'eetii jira. Yeroo kana fourth quadrant maal ta'a? A is positive, B is negative dha jechuudha. Therefore, sin x is positive. Sin x kana jechuun zeeroodhaa kaasee hanga aangiliin jechuudha. Aangilii zeeroorraa kaasee haga 180 gahutti paayidha miti 180 jechuun hanga 180 gahutti saayiniin jechuudha. Sin x poozitiividha. Kana yeroo inni isiniin jedhu zeeroo irraa kaasee zeeroon bakka kanaati miti zeeroo irraa kaasee naanna'ee dhufee as gahutti 180 jechuun paayii jechuudha. Hanga paayii kana bira gahutti sin x'n poozitiiva. Poozitiividha jechuudha. Sin x'n poozitiividha. Poozitiividha. Inni itti aanu maal jedhaa? And negative 4 kana jechuun immoo paayidhaa kaasee hanga 2 paayitti inni immoo negatiividha jechuudha. Kana jechuun eessaa kaasetti sin x jechuudha. Asirraa kaaseet immoo dhufee haga as gahutti immoo negatiivii ta'a. Negatiivii ta'a. Sin x jechuudha. Sin x'n paayidhaa kaasee haga 2 paayii bira gahutti 2 paayiin dabalatu kana jechuun 2 paayiin dabalatu. 2 paayii yeroo ta'u zeeroo ta'a. Asittis paayiin dabalatu. Paayii yeroo ta'u sin x'n zeeroo ta'a. Otoo isin dabalatiin paayidhaa kaasee haga 2 paayii otoo hin dabalatiin 2 paayii otoo hin dabalatiin kana gidduu jechuudha. Isaan kana gidduu maal ta'a? Negatiiva ta'a jechuudha. Sin x'n negatiiva ta'a. Itti aansuudhaan immoo maal jedhaa? Similarly, cos x positive for 0 up to hanga inni immoo hanga pi over 2tti poozitiividha. Eenyu cos x jechuudha. Cos x immoo hanga eessaatti poozitiividha? Zeeroodhaa kaasee haga eessa gahutti? Zeeroodhaa kaasee hanga kunoo 90 digirii gahutti hanga 90 digirii gahutti poozitiividha. Garuu 90 digirii hin dabalatu. Maaliif? Koosiin 90 digirii zeeroo waan ta'eef jechuudha. Otoo 90 digirii hin dabalatiin kana gidduu warra hin jiran digirii kana gidduu jiran maal ta'a? Poozitiividha jechuudha. Kan saayinii maal ta'a? Kan saayinii asii kaasee zeeroodhaa kaasee hanga 180 qaqqabutti 180 otoo hin dabalatiin jechuudha. 180 hanga gahutti poozitiividha. Garuu kan koosii immoo zeeroodhaa kaasee haga digirii 90 qaqqabutti poozitiividha jechuudha. And negative pi over 2 dha haga 3 over 2 paayitti immoo also positive jedha. And the negative 4 pi over 2 greater than negative immoo kan ta'u hanga eessaattidha? Negative immoo kan ta'u dhibbaa fi negative 4 jedha. Negative immoo kan ta'u jechuudha. Sin x'n negative immoo kan ta'u isaan kana gidduutti dha jechuudha. Kana jechuun digirii 90 kaasee haga 270tti. Kana yeroon isiniin jedhu eessaa kaaseet immoo negatiividha.
digirii 90 kaasee 90 otoo hin dabalatiin jechuudha. 90 kaasee haga dhufee 100 fi negatiiva immoo kan ta'u jechuudha. 90 kaasee hanga 270 jechuudha. Digirii 90 irraa kaasee hanga digirii 270 immoo negatiivadha jechuudha. Kana jechuun 90 otoo hin dabalatiin 270 osoo hin dabalatiin jechuudha. Yoo dabalata ta'e maal ta'a? 0 ta'a. Asitti koosiin 90 asitti ishiin kun 90 faana wal qixaa miti pi over 2 jechuun koosii 90 meeqadha? 0dha waan ta'eef kanaaf negatiiva kan nuti hin jenneef jechuudha. Negatiiva kan ta'u immoo eessaati? Digirii 90 irraa kaasee haga 270tti immoo negatiivadha jechuudha. Kana yeroo isinitti agarsiisu eessaa ka'eeti? 90 digiriin 90 eessaati? Asii ka'a. Asii ka'uudhaan haga dhufee as gahutti 270 eessadha? Asidha. 270 digiriin jechuudha. Bakka ishii kanadha. Digirii 90 irraa kaasee haga dhufee 270 gahutti koosiin x jechuudha negatiivadha jechuudha. Negatiivadha. Ittaan sun ammoo maal jedha? And also positive for pi and also positive. Positive immoo kan ta'u eessaati? Bakka lamatti jechuudha. Dura cos x eessaa kaafneeti? 0dhaa kaasee haga 90 gahutti maalla positiiva. 90 kaasee hanga 270 gahutti negatiivadha. Akkasuma immoo ammas positiiva kan ta'u 270 irraa kaasee haga dhufee 2 pi gahutti immoo positiiva jechuudha. Kana jechuun 270 irraa kaasee haga dhufee 2 pi gahutti kana jechuun 360 jechuudha. 360 haga gahutti maal ta'a? Positiiva kan inni ta'u. Positiiva. Positiiva kan ture dura immoo eessatti? 0dhaa kaasee haga 90 gahutti positiiva ture. Positiiva ture. 90 kaasee haga dhufee 270 gahutti immoo negatiiva ture. Negatiiva ture. Ammas irra deebuudhaan immoo positiiva kan ta'e eessattidha? 270 irraa kaasee hanga dhufee 360 gahutti maal ta'e? Positiiva ta'e. Bakka lamatti positiiva ta'e jechuudha. Tokko asittidha kan inni positiiva ta'e, tokko immoo bakka kanattidha jechuudha. Likewise, we can find the sign of other trigonometric function in different quadrants. In fact, we have the following table. Table kanarratti jechuudha. Kan nu kaa'ee jiru quadrantii tokkoffaa keessatti, lammaffaa keessatti, sadaffaa keessatti, arfaffaa keessatti trigonometric functioniin saayiniin isaa maal ta'a kan jedhu nu kaa'eeti jira teebilii kanarratti jechuudha. Kana yeroo jennu kana first quadrantii jedha. Kana immoo second quadrantii. Kana immoo third quadrantii jedha. Third quadrantii. Kana immoo fourth quadrantii jedha. First quadrantii keessatti saayiniin cosine taniin maal ta'a kan jedhu cosecantiin secantiin cotiin maal ta'a kan jedhu asirratti kan nu kaa'ee jiru jechuudha teebiliin kun. First quadrant keessatti maal ta'uu danda'a? Secondii keessattuu maaldha? Thirdii keessatti, fourthii keessatti saayiniin isaa positiiva moo negatiiva kan inni ta'u kan jedhu teebilii kanarratti nu kaa'eetti jira jechuudha. Akkuma teebilii kanarraa agarru first quadrantii keessatti kunoo first fourth jechuudhaan bifa kanaatiin kaa'eetti jira. First quadrant gaafa jennu egaa isa kana, secondiin kana, thirdiin kana, fourthiin kana. Inni kun tokkoffaadha, inni kun lammaffaa, inni kun sadaffaa, inni kun arfaffaadha. First quadrant keessatti saayiniin maal ta'a? Positiiva ta'a. First quadrant yeroo jennu egaa isa kanadha. Saayiniin maal ta'a? Positiiva ta'a akkuma argitan jechuudha. Lammaffaa keessatti immoo lammaffaa keessattis positiiva jechuudha. Sadaffaa keessatti negatiiva, arfaffaa keessatti negatiiva. Koosiin immoo jechuudha. Koosiin immoo maal ta'a?
tokkoffaa keessatti poozitiiva, lammaffaa keessatti negatiiva, sadaffaa keessatti negatiiva, arfaffaa keessatti poozitiiva. Taaniis akkuma argitan tokkoffaa keessatti poozitiiva, lammaffaa keessatti negatiiva, sadaffaa keessatti poozitiiva, arfaffaa keessatti negatiiva. Koosekaantii keessatti immoo koosekaantiin immoo jechuudha. Koosekaantii jedhamti waamamti ishiin kun. Ishiin kun immoo seekaantii jedhamti. Inni kooteedha kun immoo kootaanjentii jedhamee waamama jechuudha. Koosekaantii keessatti maal ta'a? Faristi kwaadiraantii jechuudha. Ishii kana keessatti faristi kwaadiraantii keessatti poozitiiva, sekendii keessatti poozitiiva. Sadaffaa keessatti immoo maal ta'a? Negatiiva. Negatiiva ta'a arfaffaa keessatti jechuudha. Eenyu faana wal fakkaata? Saayinii faana wal fakkaata jechuudha. Inni itti aanu immoo seekaantii. Seekaantiin poozitiiva tokkoffaa keessatti, lammaffaa keessatti negatiiva, sadaffaa keessatti negatiiva, arfaffaa keessatti poozitiiva. Eenyu faana wal fakkaata? Koosii x faana wal fakkaata. Kootiin immoo eenyu faana wal fakkaata? Kootiin jennu kun tokkoffaa keessatti poozitiiva, lammaffaa keessatti negatiiva, sadaffaa keessatti poozitiiva, arfaffaa keessatti immoo negatiiva. Eenyu faana wal fakkaatan immoo taanii faana wal fakkaata jechuudha. Taanii faana wal fakkaata. Example 1 yeroo ilaallu find the quadratic where angle x is located sin x greater than 0 and cos x less than 0. Egaa sin x akka angilitti fudhanna. Sin x'n irra guddaa 0 fi cos x'n irra xiqqaa 0 kan ta'u eessattidha kan jedhu ilaalla. Sin x'n jechuudha greater than 0 kan ta'u first quadrantii fi second quadrantii keessattidha. Akkuma solutionii keessatti isin ibsa jechuudha. First quadrantii fi second quadrantii keessatti. Cos x'n immoo less than 0 kan ta'u immoo second quadrantii fi third quadrantii keessattidha jechuudha. Kunoo asirratti isiniif ibseen ture. Akkuma argitan saayinii x'n poozitiiva kan ta'u jechuudha. Kana jechuun greater than 0 jechuudha. Poozitiiva jechuun greater than 0 kan ta'u first quadrantii fi second quadrantii keessatti poozitiiva. Cos x'n immoo eessa keessattidha? First quadrantii fi poozitiiva kan ta'u jechuudha. First quadrantii fi fourth quadrantii keessattidha. Negatiiva kan ta'u immoo kana jechuun negatiiva kan ta'u immoo less than 0. Cos x'n less than 0 kan ta'u immoo eessa keessattidha? Second quadrantii fi third quadrantii keessattidha. Kun akkuma argitan negatiiva jechuudha. Less than 0 yeroo jennu negatiiva mitiire. Kanaafuu second quadrantii fi third quadrantii keessatti less than 0 ta'a jechuudha. Cos x'n jechuudha. Cos x'n. This when sin x greater than 0 and cos less than 0 are both satisfied, x is the angle of the second quadrant. Asirratti sin x greater than 0 kan jedhu, asirratti immoo cos x less than 0 kan jedhu. Eessattidha? Second quadrantii keessatti nu jedha. Ilaaluu dandeessu. Kunoo asirratti sin x greater than 0 yeroo jennu isa kamidha? First quadratii fi second quadratiidha. Cos x immoo less than 0 jedhamtire. Eessadhaan immoo second quadratii fi third quadratiidha. Kanaafuu eenyu ta'a jechuudha? Kunoo ishii kana fudhannaa jechuudha yeroo kana. Yeroo maal ta'a? Second quadratii ta'a jechuudha. Maal nuun jedhaa? Kunoo asirratti akka argitan angles of the second quadrant.